Dhufe baatii Ramadaana galata mootii olaanaa. Si galanna yaa Mawlaanaa dhufe baatii Ramadaana. Dhufe baatii Ramadaana galata mootii olaanaa. Si galanna yaa Mawlaanaa dhufe baatii Ramadaana. Si galanna yaa Mawlaanaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam jirtan kabajamtoota hawaasa muslimaa? Kun yaadachiisa gabaabaa akkaataa Ramadaana kana irraa fayyadamnu irratti qajeelcha bareedduu takka isiniif qopheessee jira. Hanga xumuraatitti hordofaa. Dhufe baatii Ramadaana galata mootii olaanaa. Si galanna yaa Mawlaanaa dhufe baatii Ramadaana. Al-Khuxxa Ramadaaniyya, Karoorri nuti Ramadaana keessatti baafatuu qabnu maali? Kaayoon yookiin ammoo galmi nuti itti gahuu qabnu Ramadaana keessatti maali? 1ffaa, Itqun minan naar, Ibidda jahannam irraa ataqamuudha. Galmi keenya lammaffaa, Da'watun mustajaaba, Du'aa'ii kadhannee du'aa'ii sanirraa milkaahuu qabna. Galmi keenya kan sadaffaadhaa, Khatmul Qur'aan, Qur'aana kana yeroo hedduu khattamuudha. Galmi keenna kan afraffaadhaa Shifaa'ul Qalb, qalbiin keenna fayyaa argatuudha. Dhibee adda addaa irraa qalbiin namaa tun ni dhibamti jedhanii dhibee adda addaa irraa qulqullaa'uudha. Galmi keenna shanaffaani Tahsiin Al-Alaaqa Bi Rabbinaa, hariiroo keenna Rabbiin wajjiin cimsatuu, waan durii caalaa fooyyeessuudha. Galmi jahaffaani Thabaat ba'da Ramadaan, eega Ramadaanni bahee akka Rabbiin achirra gadi nu dhaabu, akka of duuba hin deebine akkasumaan itti fufnu kana argachuudha. Galmi keenna torbaffaani Attafaqquhu fi ahkaami siyaam, waa'ee soomaa irraa ahkaama soomaa irraa sirritti barachuudha. Dhufe baatii Ramadaana galata mootii olaanaa. Si galanna yaa Mawlaanaa dhufe baatii Ramadaana. Si galanna yaa Mawlaanaa. Galmi keenya kana yoo ta'u, galma kanatti gahuudhaaf wantoonni nu gargaaran, tokkoffaa, As-salaat, salaata irratti tiiyfatuu qabna. Salaata yoo jennu, salaata waajibaattu jira, salaata sunna rawaatiba, salaata waajibaa duraa fi duubatti salaatamtu jira. Akkuma san salaata taraawiihaatii fi salaata tahajjudaa. Kanniin hundarrattuuyyu of tiiysuudha, sirritti hordofuudha. Inni lammaffaan, Ad-du'aa. Du'aa'ii kadhachuudhaaf duraan dursinee qopheeffachuu qabna. Du'aa'ii nuuf tahu, ka yaada keennaf tahu, kan karoora keennaf tahu filannee barreeffannee yeroo hunda kadhatuu barbaachisa. Akkuma san salaata maghribaan duratti daqiiqaa 15 yookiin ammoo fuxuuraan duratti kophaa teennee Rabbii keenna kadhatuu. Yeroo hundaayyuu du'aa'ii irratti jajjabaatuu nu barbaachisa. Akkuma san wantoota galma kanatti gahuudhaaf nu gargaaran irraa Qur'aana yeroo heddu khattamuudha. Yeroo tokko khattamuu yoo barbaanne salaata shanan booda Qur'aana irraa safaa afur afur yoo qaraane yeroo tokko khattamuu dandeenna. Yeroo lama khattamuu yoo barbaanne salaata shanan booda safaa saddeet saddeet yoo qaraane yeroo lama khattamna. Yeroo sadi Qur'aana kana buusuu yoo barbaanne Ramadaana keessa salaata shanan booda raka'aa 12 lama yoo qaraane yeroo sadi buusuu dandeenna. Haala kanaan Qur'aana kanaa olittillee qara'uu dandeenna jechuudha. Akkuma san wantoota galma kanatti galma reef jenne sanitti gahuudhaaf nu gargaaru irraa Zikrullah, zikrii Rabbii baay'isuu Ramadaana keessa. Zikrii Rabbii guyyarraa istighfaara, astaghfirullah, astaghfirullah, guyyaa hundaa yeroo dhibbaa ol yeroo kumaa ol jechuu nu barbaachisa. Akkuma san salaata alan nabi, Rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam salaata fi salaama buusuu yeroo kumaa ol buusuu nu barbaachisa guyyarraa jechuudha. Akkuma san Laa ilaaha illallaahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir kana yeroo kumaa ol guyyatti jechuu nu barbaachisa. Akkuma san tasbiihallee subhaanallaahi walhamdulillaahi wallaahu akbar yeroo kumaa ol guyyatti jechuu nu barbaachisa. Akkuma san sayyidul istighfaar Allaahumma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana abduka wa ana alaa ahdika wa wa'dika mastata'tu a'uudhu bika min sharri maa sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u laka bidhanbii faghfir lii fa innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta kana qalbiidhaan jechuu nu barbaachisa guyyaa hundaa jechuudha. Akkuma san wantoota galma reef jenne sanitti gahuudhaaf nu gargaaru irraa ifxaaru saa'im nama fursiisuudha, soomana nama fursiisuudha. Namni tokko nama fursiitiin jedhe akka nama. Sooma nama sanii argateeti sawaabni isaa jechuudha. Yoo nama tokko fursiise sawaaba nama tokko argata, nama lama, nama sadii yoo fursiise sawaaba nama sadii argata. Kanaaf guyyaa hunda nama fursiisuudhaaf yaalii gochuudha. Akkuma san sadaqatun fi Ramadaan. Ramadaana keessa guyyaa hunda waa sadaqatuu nu barbaachisa. Jinee takkatti illee otoo taate. Guyyarra namoota nutti dhiyaatan kan harka qalleeyyii tahan yeroo hundaayyuu nyaata qopheessinee kiisa keessatti keenneefii erguufii nu barbaachisa. Akkuma san ibaadawwan biroo kan irratti jajjabaatuu nu barbaachisu irraa Ramadaana keessa zikrii baay'isuudha. Adkaaru sabaax wal masaa, zikrii ganamaa fi galgalaa baay'isuu barbaachisa. Kan biraa immoo salaatu duhaa. Salaata duhaa irraa salaatuu nu barbaachisa. Raka'aa 2 yookiin raka'aa 4 yeroo aduun baatee xiqqoo lafarraa ol siiyxe jechuudha. Akkuma san albaqaa fil masjid, salaata subhiin booda masjida keessa qur'aana qara'aa zikrii godhaa hanga aduun baatutti achi turree eegasii raka'aa 2 raka'aa duhaa yoo salaanneetiin jenne kun sawaabni isaa akka nama hajji hajjeeti, akka nama umraa rasuula waliin godheeti aleyhi salaatu wassalaam. Sadarkaa kana qabdi jechuudha. Kanarratti futunuudha. Wantoota kanniin yoo hojjanneetiin hin jenne galma keenna kan duratti lafa kaa'anne sanitti gahuun salphaadha jechuudha. Hadhaa wabillaahi tawfiiq wassalaamu aleykum warahmatullah. Dhufe baatiin Ramadaana galata mootii olaanaa si kadhanna yaa Mawlaanaa dhufe baatiin Ramadaana si kadhanna yaa Mawlaanaa.